kind of be a window to the ram. Can it be that works good? Yeah, saying your life. Akam jirtan naga fayyada isinundinu welcome wali share godada yero gababduudan Dr. Skel Gabbisafi itgaabtama community Atlanta da obbo Khalid wajin qabada hali rodatti waltajji sawa fi sablamota walges qabani guya buru February guya sadeti sabota hunda hamata sabota Ethiopia da Warren siasa Ethiopia khisit ko don kawan hunda uni amata acrat TV halero da khambi khisit deba da jururti gafi taktakan Dr. Skelif kawa akasuma obres khenya Khalid Yojin wan taktakidu banna wali shergo da wali dabarsa da Warren senten etifufna obes kera gabisa da yiru durati showi chafira misgubati live nakhabajin afiramu khaitif galatu gudaran si kaba welcome sinja abuat le galatu mi waltaji sa gudar tina wa mu kete am majirtu kaysa waltaji ki waltaji du gudarati arra afiranti ya hale yiru ratti bi khaysa wan de mujra gafi takafi le singa wadda dabar se maasi irrachalati convention sawa sab lamota multinational convention as ti demu demu ratti gafi takal masin gafa dairo sirrenga wabsa bi khaysa umni gari filmata af qopa wada jira gari qawwe da tu rati ta jira hada tu bo hajira manguddo do hajira jolli daima do hajira itopia sti wala ma tu ulqabe ulin demu jira filmata di hate yiro gabdu da to garu qopi filmata adres mudat Oromian jantu kunaga kabdi jantu kunaga kabtu gari ni gamada gari gadda dajir me motumman kun dugumat filmata demokratawa naga angegeise ango ni dabarsijete yadda lamada arra jian oromo da khabawajiru khara wallaga khara gujira khara borana khara bahat le madir da fer ke isma yaa dajira wora jolle duriye naftanya da motumman jarte ummata rakka dajirti مي حاله خنا ولدت تقوم فيتي اكمت تلالت دكتور اسكين قالت امي شفه وان غافي جل قبل غافته موت مانكوني في لانو انغغي ساي كوبيس وان هندك اندي سينغغي ساي كواجته وان نرت هنداو غافه موت مان في لانو كان مو اتشو دا فكدند او بيك دو وا دغغي سملي اوتو كان بيكن غغي سودا فيندم rakkoon isaa mootummaan amma bilxiginnaa jedhee paartiin bilxiginnaa jedhee achiis ba'ee yogguu duraallee warri amaara amaara keessatti argi laallata turan warri tigiree tiifeelafii keessatti laallata turan oromoon odiipii keessatti laallata ture warri kibbaas kibba keessatti laallata turan amma yoo keessa ilaalte homaa keessaan agartu jarmeenni oromoo bakka bu'u silaa odiipiidhaa sun badee jiraa jechuudha badeera maqaan urra hin jiru bar oromoon ipiipii keessaa bakka bu'aan qabtu Oromonis wandi kambera sin kaban wari kambera sin kaban sabab sablamot honduma walitti cafaqne wajinjira na kanjedani inu majiru siyasa Ethiopia sana keza yo sagaleni hakenna mujette har fakkenya fin finne ratiti war Ethiopia jedani Ethiopia lalisani sabab sablamot hundi kenyo tokko jedani HS bahan keza sagaleni hakenna mujette magala sana keza kajiran izema na kenno mare PP dan kena. Kena. PP ni lepas segala erga tu hingkap. Kan kau tu jadi kan itu dia muncul. Sebab apa kena TV? Mautuman gaf ofiti maul ab dendo. Jecun segala yang kau ni filenno belisa tak? Belis filenno belisa fakak kabeisa tak idem si saya hintau. Sebab apa kena TV? Aku makan andurature. Ana mana tu jadi mana mungkin minister lejedera. Ani ilma melasati korojohatu afis dana ni tiben najed. Kawasan dua malay tiribu afin juru jatuh. Akan odai fano kesa kesa kabuti. Warre amara filanno kana akhi mo ane wan beka devi filanno kana tiribu lem berbadan. Karena full ratu. Kanisang gocu berbadan ni.
kana mu uba uba te uba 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 te lalu kan mana orang makan lakopsa mana kan ira mana umbata kan murmet orke isano jadi mana fi pipil pipil ni dalam negara apa sana orang izinat orang izema itu nanti orang ma beaden tu resana malah fi yolakofte wan negeri bau ada yang mesti jirai cut kan andro kan ni amara jecatur hundi orang majira well agau jira agau jira yeah like agau tu jira kemantis jira argobba jira awi jira oromo tu jira nana sana kaisa sebab ikan afi lakka mujara yo lakkop sana raka te filanno jechun sagale tokko nama tokko jette demokrasi dan waramu udabdaan deima mitechu dan kana wor demokrasi barbadan mitisan demokrasi nin tatuf sebab ikan afi kana maisano jeta jira ni magala finfinne kaisetti ganda daldala ganda ada wana kasakasi lafa fudataniti lafa samataniti finfinne lafa mara walitti qabsiisu daf amma filannon ni kibate futti samachu tijiru malai wai filanno dem sanjira ni yechu daga fisa drona gafatte gafi sanafi gafa filachu gafa namu adde je murtefate malai akashitti demu da injiru gafa ko nin dandaje ifarke samachu daf gafa dando ya gafa sanatti de majechu isalamata na gafatte bakkadaddatti romoni ni kan command post je labula na je famani da man ariya sama ina wala ma awala ratajje fama in qatatu in omishatu in daldalatu rakko kayse jira garritokko kan qote hu duragu ba jira male irraciru ciraje dani cirsis kana ratkan injechu fedo kuni litarratte kibarratte kajedamu aman grafful rat hafuqab kuni kanin aggamame ya qoqode tanini oromoru kutada male litaru kute kibaru kute tin isaada fi miti akas qoqode tini qoqoden asise tokkuru kute walittinake inde tokko satokko akkain o ine gode akolindirman ne gode akolin dabban eyye amammo mbichu ni straga di base le dubachu yel kabera duga afan balen dubadda afan gujin dubadda qoqodu satti fo feyira yechu duga akasitti oromo kattafe gargar basutti jira sanivi oromon ani nagan qaba ani motuma wajin nagan qaba harra huma indirmaddu ga fa oromon qamni kabra mo midama jiru yo jed tatae duga tai gaddotes qoqode sitti du fuda fa de faran hunda fu tai chud akkas oromo hundatti gaditti mbo addadda gore garo sakan acci lita jede sakan kibba jede sakan giddu galeisa jede sakan baha jede ergi gargar baase booda tokko tokkoon itti adeemaa jira jechuudha kanaaf waan lixatti ta'aa jiru bor'anarra gaha jedhiiti yaadi waan kibbatti ta'u natti adeemaa jira atullee amma natti himte bar gara bahaatti jalqabee jira.
isaan kana itti dubbanne jechuudha. Maaliif yoo jette ODP'n Dr. Abiy jalatti kan Oromoo hin turre. Isa jalatti Itoophiyaa akka isheen faarsitu, Itoophiyummaa akka isheen faarsitu, waa'ee Oromoo akka isheen irraanfattu, sabboonummaan waan gadhee akka ta'e waan yaadaniif. Amma waan haaraa kan ta'e dura isa duwwaa ture miti. Dura muummicha ministeeraa duwwaa akkasitti lallisa ture. Amma gadi buute. Bilchinaa ta'an miti gadi buute. Ifatti gadi baasanii malee waan dhoksaatti gochaa turan kunillee durumaayyuu. Amma ifatti gadi baasaniiti yoo jara kana. Turas toftaara nuun jechaa turan barbaadu. Maaliif Minilikii buutee mana jechaa? Bad Dr. Iskeel nutuu jechaa ture. Nutuu bad Dr. Abiy Amaaruma kana sobuudhaaf tooftaaf jedha malee jechaa ture. Toftaara jedhama ture. Egaa kun amma toftaa ta'uudhaaf hin danda'u waggaa lama guutuu badeema. Akkasitti biyyittiinis hin jiraattu. Gosa tokko duwwa gosa xiqqaataa deemu kanumaayyuu isa duwwa gammachiisee taniini warra kaan garuu jibbisiisee jiraadhaan hin danda'amu. Kanarratti waan itti dabalu barbaadu nama 12 barattoota naannoo Amaaraatti du'aniin jetteeti. Kan Oromiyaa keessatti du'an lakkoofsan qaban guyyaa tokkotti 23 ajjeesanii Anfilootti walumaa galatti hamma isaan ajjeesanii fixan hin beennu itti dukkaneessanii nama qalaadha jiru hin beennu isa dubbamu miti. Sidaamaan warri Sidaamaa obboloonni keenya Sidaamaan. Gatuma waan heerri eeyyamuuf mirga heerri Itoophiyaa kennu itti dhimma bahanii tarkaanfii seeraa eeganii nagaadhaan waan gaafatanii fi nama 69 ajjeesan irraati. Isaan duwwaa miti Walaayittaanis kan baataanis gaafuma Oromoon qabsan hiree keenyaa ofiin murteeffatuu qabnaa mataa kennan of bulchuudha qabna gatuma jedhaniif har'a komaanda poostii jala jira Walaayittaan kan baataan Hadiyyaan hundumtuu. Sababii kanaatiif waan inni gochaa jiru waanuma Minilik godhe, waanuma Haayile Sillaaseen godhe, waanuma Mangistuun godhe. Furmaanni rakkoo Itoophiyaa garuu gara duubaa hin jiru, gara fuulduraa malee. Inni gara duubaa nu agarsiisa. Harkisaadha jira. Gommaan seenaa kun gara fuulduraa malee gara booddeetti hin deebitu. Isa Dr. Iskeel Bar gaafuma Mallas Zeenaawwiidhaa biyyi bulchu gaafa dargiin bulchuu jira sun Oromoo haftanii malee Oromoo daan hin qoonne gandaan adda qoodanii. Oromoo tokko dhoonii tokko dhiisanii haa waliin hin dhoofne Oromoo daan hin qoonne beekadhu. Oromoo akka Oromootti ajjeesan akka Oromootti fixan garuu Dr. Abiy Tejeeti Oromoo addaan qoodee wal afaan kaahee lola amantiidhaa kaasuudhaaf lola kutaadhaa lola gosaa kaasuudhaaf Oromoo diiguudhaaf wanni inni goone jiru. Mee haa ta'u adeemsa ammaan tana laallee garuu kanaan dhugaan jirtu qeyroon Oromiyaadhaa hayyoonni Oromoodhaa biyya keessaa mootummaa kana deeggaraadhaan jiran. Ukkaamamanii qabamaniiti mee amma 150 duunee filmaata deemu kana haa eeggannu yoo filmaanni walqixxaataan dimokiraataa waan deeme qubaan filannee nuutu murteessaa hagasuu garuu du'aatuma haa obsu jechuun manni Oromoodhaa obsee taa'u jira malee arra piippiin uummata Oromoodhaa keessaa 99% deeggarsan qabdu kana beekamaadha. Duuba yoo mootummaan kun humna ijaarrachaadhaa humnaan moohuudhaaf hatee moohuudhaaf tattaafate yoo uummanni Oromoodhaa kan abdii qabaatee kanaan deemaadhaa jiraate. Maaltu itti aanu what could be next? Waan Oromoo amma wal geessee jirti. Waan inni si dabalu Oromoon humna hin qabu. Qawween qabu Oromoon qawwee irraa guuraa jiran. Yeroo Oromoon qawwee irraa kan kanatti Amaarri hidhachaa jira Tigireen ni qabdi warri kun ni qaba. Oromoon harka duwwaa osoo qawween qabne filmaataaf dhiyaatte yoo filmaatni kun hatame maal gooti? Ani kan hin jedhu. Wabii qabaatuu qaba. Waan irratti hirkattu qabaachuu jira waan kan koo ka jettu. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa Oromoo miti. Mootummaan nuti naannoo Oromiyaa ka jedhu. Maaliif yoo jette waan meeqa maqaa dhahuu dandeessaa miti. Har'a mee rabbii jedhaatiiti. Har'a mootummaa naannoo Oromiyaa naannoo Amaaraa irraa kan baqatan ijoolleen Finfinnee keessa ka jiran. Baran dagalan. Gaafatanii jennaan anoomaa isinii gochuu hin danda'u jedhe. Mee rabbii jedhaatiiti ijoollee yuunivarsiitii keessa barattu ijoollee Oromoo keessumaa ijoollee Wallaggaa Jimmarraa ijoollee barana eebbifamtu injineeringiidha maaloon eebbifamtu kan isaan irraa yaasan Bulee Horaarraa gara ijoollee 50 Haramaayarraa gara ijoollee 77 irraa yaasaa jira eenyutu kana Oromoo irratti godhee beeka?
tokko hin godhe tokko. Kanaafi namni Oromoo ta'e PP2 iddoo tokkoon dhugaa jedhu akka yaada kootti hin jiru. Hammi jiru hamma maallaqaan bitatte duwwaadha. PP'n dhuguma ofii isheetiiti balatsagdeetti. Maallaqa qabu. Maallaqa akka nama dhagahaa jirutti Amaaraaf Oromoo jedhaniitiin naannoo magaalaa Finfinnee keessa. Abbaa qabeenya doorsisanii warraa guuraa jiru. Miliyoonii kudhan asii guuraa jiru. PP'n mataan isaa ODP'n mataan isaa miliyoonii 4 qabaa ture miti. Miseensa. Isaan kun irraati ji'a ji'aan irraa guuramaadha ture. Ammallee irraa guuraadha jiru. Ammallee ODP'n irraa guuramu jiru. Irraa guuraadha jiru. Irraa guuraa jiru. Kanaaf maallaqa qabu. Kana malees maallaqa biyya alaatii dhufu qabu. Gargaarsa miti. Waa tokko yaadachuu qaba nami. Hogganaan baankii Beeraawwi Baankii kan jedhan sanaa fi kan ministeerri maallaqa galii fi maallaqa kana ganza minister kan jedhan yeroo tokko gaafatamanii dubbataniiru. Horii baay'een biyya kanatti galaa jira. Sababii kana karaa keenya garuu dhufaa hin jiru jedhani. Karaa sana hin galu taanaan maallaqa calluma dheegala taanaan bakka inni dhufu illee nu beekna. Kan inni dhufu United Arab Emirates irraatii dhufa. Hamma kana kan hin jedhamne maallaqni galaa jira. Maallaqa kanaan Oromoo hunda bitateeti danda'aare. Keessa bitachuu dandeessu. Dubbiin haqa uummata kanaa sichirraa fudhachuu hin dandeessu. Gargar baasus qoqqooddee gargar addaan baasus hin dandeessu. Maaliif? Waggaa tokko guutuutti itti ture muummichi ministeera. Waggaa tokko guutuu gaafa jalqaba irraati jalqabe yoon Wallagga dhaqe na ajjeessu gaafa sana walitti nuuf qoqqooduudha. Gaafa amboo dhaqee. Yoo Wallagga dhaqee yoo naannoo Amaaraa dhaqee achitti du'e rakkoodhaa miti. Yoo Wallagga dhaqee Wallaggatti najjeessan Wallaggaa fi Jimmaatu walitti bu'aa jee kuni Oromoo daqoodhu beekadhu. Jimma duwwaas miti shawaanis baaleenis maaleenis hundumtu qoqqoodhaama ture inni gaafuma sanarraa uu jalqabe. Amboos gaafa dhaqee amboo duwwaa fuudheetanii Niyoorkiin godha jedhu akkas gochuun gaafa sana dhuguma amboodhaas jedhee amboodhaan Niyoorkiin godhaadhaa miti. Amboo addaan hambaasaa lixarraati addaan baasuun irra jiraa jedhee si walfalachuu isaati. Qoqqoodhaadhu ture miti hin milkoofne maaliif hin milkoofne jedhu. Qoqqooduun isaanii Oromoo burjaajessee ture hamma tokko. Amma garuu waa'ee Wallagga sanarratti Oromoo hundatu anuu Wallaggaa jechuu jalqabe. Sababii kanaaf qoqqooddees uummata kana. Hin dandeessu. Bitattees hin dandeessu. Yoo barbaade mootummaan kun achirra turuudhaaf waan uummanni kun barbaadu dhaggeeffatee. Gaaffii uummataa deebisee utuu argachuu danda'u maaliif karaa kan akka inni deemu homaa naan gallinaaf. Haa ta'u malee waan Oromoo boodatti deebisuun hin danda'amu. Akkuma waa'ee qoqqooduun kun kufte isiin kaanis hin kufti. Wanni hin kufne hin jiru. Sababii kanaatiif utuu karaatti deebi'anii utuu gara demokiraasiitti deemne sirna federaalizimii kana cimsine hoo akkasitti wajjin hin jiraanne biyyis biyya taatee jiraatti. Namnis tasgabbaa'ee jiraata. Bilxiginnaan isaan jedhan sunis achi keessaa dhalata malee. Nama dalagatu keessa nama qotatu keessa nama oomishatu keessaatiiti isa keessaati guddinni dhufa malee. Achi keessaatii dhufa malee badhaadhinni mootummaatu achi gadi sitti lallabee miti kan inni dhufu badhaadhinni. Mootummaan sitti lallabuu duwwaadhaan kan dhufu hin jiru. Akka muummichi ministeeraa jedhutti yoo konkolaataan qabdu ta'e akkuma qabdutti yaadi. Akkuma keessa jedhe. Yoo ansoolaan qabdu taate. Akka qabdu yaadi. Akkuma qabdutti yaadi nama qabdaa. Rakkoon keessanii jedhe barra. Rakkoon keessan hin yaaddaniidha. Hin yaaddani nu sooressa jettanii. Nu dureessa jettanii hin yaaddan kanaaf hiyyeessa taatanidha. Kanaaf amma ani isinittan hima yaaduu jalqabaa. Yoo yaaduu jalqabdan yoo akkasitti taana jettanii ofii keessatti amantan hin taatudha. Kuni siyaasa miti. Kuni dinagdees miti. Bakka inni dhufu nama beekna. Prosperity gospel kan jedhan irraa dhufe. Achumarraa dhufe. Akkasitti isin taatu. Akkasitti badhaadhin dhufu. Sama jechummaan akka isaan kaanitti jechee prosperity kuni. Bilxiginnaadhaa fi prosperity afaan faranjii irraa eeganii bilxiginna kan afaan lameen kanaan barreeffame EPP'n
afaan oromootti bari hin jiru badhaadhina ijoolluma jala kanaatu gartee ofirumaa jala kanaa nuti badhaadhina hiikkatee gartee bilisqinnaan hiikkaansi afaan oromootti maalii nuti badhaadhina hin jenne jamalee afaan oromootti hin jirtu wanni oromoodhaa bari mootummaa keessaa bahaadhaa jirti eeniyaa egaa waa'ee federaalizimii kana kaafte walgeen keenya kana amma dhufnee kunillee kanaa walitti hidhaadha multi naashinaal federaalist konveenshinii jira maantana atilaantatti sabaasaba lamoota hedduutu gubbatti hirmaachuudhaa deema. Biyya keessallee jarree bilisqinnaa lakkii nuti federaalizimii kana diiguudhaaf hin deemnu warra jiru jira. Warreen jaarmoota Oromoodhaa warreen akka kaafaa'oo adda bilisummaa Oromoodhaatii fi jaarmoota saba kaaniitiis warra federaalizimii dhugaa kana gadhaabuudhaa deemu jira karaa nagaatiin. Qophiin ammas asii qopheessan kunii fi tan biyyaa tan jaarmoonni Oromoodhaatti jiru kun walitti hidhaa qabdi wal fakkaatti maaliif wajjin deemti? Nuyi waddanitti kan jirru warruma. Aktivistootatu jira kan oromoos haa ta'u kan sabaaf kan sablammoota as jiru waan ilaallu qabna yoo filannoottis deemna taane gara fuulduraatti gaaf tokko filannootti deemna yoo ta'e biyya keessa filannoodhaafiti duula geggeessaa jiru miti yoo filannoottis deemna ta'e wanni qulqullaa'uun irra jirutu jira akka Dr. Abiy barbaadutti inni bilisqinnaa nama fiduu barbaadudha. Yookiis badhaanii nama fiduu barbaadudha. Paartiin isaas kana fiduu barbaada. Akkas jechuun immoo warri kaan immoo hiyyuma fiduudhaaf adeemus jechuudha. Barbeettas egala akkas jechuudha. Gaafii gaafii immoo kan inni jedhu rakkoon biyyattii Itoophiyaa kana keessa jirtu rakkoon isaa hiree ofii ofiin murteeffachuu jechuu sabaaf sablammoota jechuu yaadi kunii yaada Staalinidha. Yaada warra Marksistiiti. Jarri kun immoo warra waaqa hin beenne warra waaqa gante warra Eetiistiidha jechuudha. So nuyi warra waaqaan bulu warri jee rakkoon itti fide garuu warra waaqa jibbedha jedhee akka itti qoqqooduudha barbaada. Siyaasni isaa akkasitti akka ta'u barbaada. Yoo filannoonis hin deemti taate garuu biyya sana keessatti gartuun siyaasaa bilisqinnaadhaaf hiyyummaa barbaadan utuu hin ta'in warra waaqa sodaataniif warra waaqa hin sodaanne utuu hin ta'in warra sirna federaalizimii keessatti bullaa ka jedhanii fi lakki sirna federaalizimii sana balleessutu irra jira warra jedhan gidduutti ta'utu irra jira. Kanadha. Kana ol baasne agarsiisuudha barbaanna sababii maaliitiif akka akkas ta'uun irra jiru. Yoo waa'ee siyaasaa haasofna ta'es walitti muggutna ta'es political debate yoo isa goona ta'es warra sirna federaalizimii kana federaalizimii sabdanu geggeessan deeggaran sanaafis warra hojjetan warri kaan immoo warra isa balleessuudhaaf deemanidha. Maqaa isaa keessaa baasee siifuu hin danda'a amma adda bilisummaa Oromoo jetteeti. Adda bilisummaa Oromoo fi federaalizimiin sabdanu. Waan Oromoon barbaadu keessaa isa xiqqaadha. Maal jedhu threshold isaati. Isaa gadi hin deemnuudha malee. Maaliif kaayyoon qabsaa'u tureef Democratic Republic Oromiyaa gajjaarudha. Dur akkas ture sababaaf sablammootaa wajjin garuu hin jiraannu hin jenne gaafa 76 jalqabee kanuma jedhu. Sababaaf sablammootaa. Dandamnaan wajjin jiraanna dadhabamtummoo Oromiyaadha jaarraadha. Amma yoo biyyi sun hin jiraatte taate. Sadarkaa tokkoon immoo itti darba siyaasa duwwaamin biyyi sun hin jiraatte yoo taate wal kabajjee haqa uummataa eegde biyyi sun jiraachuudhaa hin deemte yoo taate federaalizimii sabdanuu kana itti bu'uun irra hin jiru. Isatti bu'uunaan biyyattiitu bade garuu bilisqinnaan isa isaan jedhaniin dhaga'in amma yeroo hin qabnu malee keessa deddeebinee himuu dandeenya waa'ee isaas garuu gidduu kana leenjiitti jiru miti Adaamaatti. Achitti bilisqinnaa paartii kan jedhu waan isaan irratti dudubbatan tokko tokko argaa jirra. Achi irratti baasanii himaniiru. Kan lakkoofsi uummata afaan tokko dubbatan lakkoofsi isaanii hedduu ta'e baay'ee ta'e isaan iddoo tokkotti galuun irra hin jiru. Steetii tokkotti yookiis naannoo tokkotti galuun irra hin jiru kan jedhu achi irratti katabamee jira. Wanta jedhan sabummaan dhiigaan ta'uu hin qabdu rakkina kan nuffite sabummaa dhiigaa kana amma Oromoon sabummaa dhiigaa qabdi sabummaa afaanii qabdi garuu. Sabummaan isaan fiduu barbaadan sabummaa qubsumaa fakkeenyaaf amma Finfinneedhaa fi naannoo si warri qubatu Amaaraa fi Guraagee dabalatee saba tokkoo warri ma naannoo Harar qubatu Ogaadeenii fi Maaree walii saba tokkoo isaan kanaaf deeman. Adda inni eenyummaadha inni waa'ee namaati jettu waa'ee eenyummaati inni kan isaan federaalizimii nuyi deeggarraa kaafa isiin jedhanii federaalizimii isaan barbaadanii qubsumaa fi afaan yookiis akkaataa uummannitti qubate irratti hundaa'e miti amma lafa Oromoon jirututu Oromiyaadha ta'a. Bakka Oromoon jirutu Oromiyaadha ta'a. Uummannis eenyummaan isaas karaa kabiraa dhufanne waan addaati garuu waa'ee sirna federaalizimiiti kan haasa'aa jirru miti.
yoo biyyi kun hin jiraatte ta'e gara fuulduraatti akka kanaan duraatti jiraachuudhaaf walitti baqsuudhaan jiraachuun hin danda'amu. So biyyi kun hin jiraatte yoo ta'e dhugaa walitti dubbachuu dandeenya. Sirna federaalizimiitiin federaalizimii sabdanu ittiin hin jiraanna. Isa fudhannee hin jiraanna jechaa jirra Oromoon. Oromoo duwwaa miti immoo sabaaf sablammootni biyya Itoophiyaa keessa jiran gara kibba duwwaa warra jiran miti. Kaaba sana keessallee qimaanti agawuun mataa isaaniitti naannoo ta'uudha barbaadu. Kun fedhii ummata Oromoo 85-90 ta'uudha. Utuu kun jiru humni kun hundumtuu jiru warri maallaqaa fi FM reediyoodhaa fi televizyiinii qabatan sagalee guddaadhaan gatii dubbatan duwwaa jeeqamuu nurra hin jiruudha. So wanti nuyi lafa kaa'amu nurra wanti qulqullaa'uun irra jirutu jira. Siyaasni biyyicha warra federaalizimii sabdannu deeggaranii fi warra hin deeggarre balleessuu warra barbaadan gidduu ta'uunsa ifatti mul'isuutu nurra jira maanifestoo keenyaan. Gara fuulduraatti immoo sabaaf sablammootaa wajjin dhugaa dubbachuuf wanti kun waan haaraa miti bari. Durumaa jalqabee sabaaf sablammootaatii wajjin tokkummaa keenya uumuutu nurra jira jennee odeessaadha turre. Garuu nullee warrumti Oromoo. Yoomidha kan nuyi yaadannee beennu warra Sidaamaa warra Walaayittaa warra hin yaadannu miti ofuma keenyatti deemna miti amma dhugoomsuu qabna. Sababii kanaafi qulqulleessuutu duwwaa osoo hin ta'in siyaasicha qulqulleessuu karoorratti qabsiisuu duwwaa osoo hin ta'in gara fuulduraatti iyyuu sabaaf sablammoota kanaa wajjin seenaan keenyas tokko waan ta'eef aadaan keenyas hacuuccaan nurra tokko waan ta'eef fedhiin keenyas hawwiin keenyas tokko waan ta'eef tokkummaa keenya walitti ijaaruu qabaachuun nurra jira. Waan waggaa 40 jechaa turre hojiirra oolchuutu nurra jira. Amma waltajjii konveenshinii boru Atilaantaatti deemuudhaaf deemu kanarratti sabaa sablammoota hedduudhaa hirmaata. Waan namoonni gariin jiranis gaafadha. Sabni Oromoodhaan jira, sabni Tigree jira, saba Sidaamaa jira, Walaayittaadhaa jira, Somaaliin ni hirmaatti, uummanni Agawullee ni hirmaata, uummanni Qimaatti ni hirmaata waliin beeku jira. Seenaa Itoophiyaadhaa seenaa PP keessatti maantana wanni takka jira waan aadaa uummata keessa galchan Tigraay kana akka biyya kophatti ilaalaniiti uummanni Tigraay uummata amma 27 gabroonfachaa ture lakki isaanii wajjin dubbachuu hin qabnu isaanii wajjin haasawuu hin qabnu akkamitti Tigreedhaa wajjin teenye waa'ee federaalizimiidhaa haasoyna warra yaaduu jira. Tigreen of course amma 27 bisan bitee jirti garuu qaama biyya impaayera Itoophiyaadhaa kana. Yoon Itoophiyaa jiraachisuu barbaanne Itoophiyaa Tigraay alatti osoo hin taane Itoophiyaan sun Tigraayis ni haammatti. Mee warra akkatti yaaduuf warra maantana lakkii waa'ee politikaa Itoophiyaa nageenya Itoophiyaa itti fufa federaalizimii dubbannu kana warra Tigraay wajjin teenyee haasawuu hin qabnu warra jiruuf mee deebisaan qabdu maali? Waa sadiin jedha waa'ee isaa. Tokkoffaa federaalizimii sabdanuu gaafa jennu kana akkaataa nuyi itti marannu. Gosa sadii qaba. Tokko warra amma gaafataa jiranidha jechuun sagalee isaanii dhageessifataa jiran kan akka qimaanti kan akka agawu reefu dhagaafataa jiru isaan gartuu tokko gartuu tokkotti ilaalata. Kan immoo naannoo isaanii keessatti naannoo dabuuf jedhan sana naannoo kibbaa sana keessa kan naannoo zoonii isaaniitti murteessanii gara naannootti kadabarsantu jira 11 Sidaamaan keessaatiiti referendumii ittiin godhateera garuu zoonii isaaniitti kan gaafatan immoo jiru Walaayittaa, Hadiyyaa, Guraagee, Kafaa kun hundumtu 11 gaafatee jira bara zoonii isaaniitti sagalee itti kennanii dabarsanii silaa referendumiitu kan deemuudhaaf irra jirutu jira. So warran ammasii jedhu warra Kafaan maaloo Walaayittaan, Kambaataan, Hadiyyaan, Kafaan, Guraageen warri kun hundumtu zoonii isaaniitti murteessanii sagaleedhaan dabarsanii akka heeraattutu ta'e referendumiin achittis adeemeetiti naannoo mataa isaanii argatu turre isaan gosa tokko. Amma gosa lammaffaasii gartuu lammaffaadha isaan. Gartuu sadaffaan immoo referendumiidhaan hin ta'in malee iyyuu immoo kan naannoo isaanii argatanii turan jiru. Oromiyaa, Somaalee, Affaar, Tigraay. Hamma kana keessaatiiti Tigraay tokkodha jechuudha. Kana hundumaa keessa lammata waa'ee hacuuccaatti hin deebi'a.
وان هاتو كاكنسي كرالا بنيلان تكفى امتى تجري متي يوراكو كاباتي تيفي الافي او جنك ابدركو كنافي امتى تجريني بكتي باسون ايبوراتي اوف ايه جاتشوتن رجل ان امتى ايبورات تكتي امتى بلالي فاتشورت كودن فرات نفس اكرموت كودن فرشون رنجر اورمون كان لولي كان لولي مؤتي وساتي دبل مالي سنتي بي الف يتون اورمون يا ادا ساتي خمو اف دبل لولا لولي غوسا كبرا بوجي في دبل اوف دبلتي غوسا غد مالي امتى قلمدي يباهن اول سرركان تكوسا دچت لالو كانا فواي تيغراي مال يدني كاسوني غافيسنا كاسون برباچ سا يوميتي وان تي بي ال اف سي اوف دتي تي بي ال فنا نو سنه بول تشارجر دوبا جالتس جبتس فيلن نو نوتي بورسينو مما دوبا متي دوبا اكم غوتي تي تيغراي تي دوبت تو تي في ال اف تي دوبتي انجيرو يو واي اچوچس جتمو انا اكاني يادوت سري د تي في ال اف ني سرنا اجاري اچوچا unda ke nyarratti godeer isarratt himmo anne nutu injifate nutu injifate nutu la fangaat sababi kana fi simo addeera jede tanani taasa ajira male si sodata anjira damiti yonitti haase akasitti taasofta kana fi biye sana ke setti tigrayin ko attibaafne federalizmi ijaaruun indende am waye tigrayin dubbadde yette mutti fi elle fitu do qabate jiram ishani wajjinise amma no kaske se kanu tplf yimiti tplf na sinduf duwa waro mahawasa bi yanato danajer tplf duwa miti ablensi asa aske san duwa waro kun waro hawasa ta walwa aba onis injiru enyu yu waro ogaris injiru kuni wan jarme se asarra walaba ta wan hawasuma da wan aktivistota wan hayotoro moda akasi akasi kanafi kan tplf ta kamalo ta jaran وان تي بي الافين واي فيدراليزمي سبد نو كان غوتشاتو رجرميتي غرا بيجيت مقاليتي غوديجر مقاليتي غاف اني غودو اتشيتي غودونير غودامون رنجرو تي بي الافينس قبيسون رنجرو نوتو قبيسون رجرا ستيدن يا ايغا كنو قبيسين يا حمرندين يغونني قبيسين ارغي قبيسين يا غرو كان الالمون رجرو سياسه كان رت والبرسيسو دندينيا ولو باتشيسو دندينيا وهلا ما غرو كان الراتي الران فتمون انجر هيرين امه اورمو هيري سباف سبلم موت وركب بجرني في كبك هابك يا سجرنت موجرا كبك هابك انجدو اغون كوشبر يا كوشيا كمانتن كوشبر فروت كينيا جركون نموت كينيا وركون ور ولت سينودا سو من مكن يوم ترايا جرام ايكا كانو هندما يادو سرجرا سياسني واي حرتين بولو متبر ايجولين كان يكمت تجراتو ايجولين يولين كان يكمت تجراتو جتي وان هوندي قبل لفكا ود جلق قبلملي وان ايموشنال تاتيتو ما اري الراتين دلي دي برو سدوا بداتون قبل اني نما سياسه متو في كوتي جچون ور سياسه جچون بوليتيشنز جچوني كاني وان سانو جتنيس وان سان قرنيس وان سان تددبنيسي انغور غچو داف دوغا يسنو جننوي دوغا وان بولتيك اب وان اغري افتر يسلفا كاو داف يا داجرا ديبند اون اكاديميك ريسيرش يا اما ارغيتي غافا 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 او تيغراي مالو جيتو وان كليسا دها سا اجرت ميد كليسا جيت اما سباب سبب الموت كان هندما كيستي توكوت اني مولدچو ساني isa balale fettote ati waye boriya demiti waye egeriya demiti wa wan lafa qabate tau yada jirtamiti wan kalesati yada jirat wan kalesati debi barbanna no sababi kana wan hara dajji barbada jirra motumman garab gada dubatti no debi so barbad ani minilikin nak milata minilikis no jet akas hayle main barcuma hayle selaje simfen duga ها زمان جستو سينفين دوغا غرفول رات مالك كن فكاتو لفكاو اف طاراجر ددبي موت ما كن كيسجرو ملسو دربانا حريرو سبا سب لموت قبنو كن ببلدي سو دربانا وننيو دربانو افان انجليزي تين دوبن كلاريتي كونسنسس اوكي سوليداريتي اند كورس كوركشن وان موت ما كنيس ددبي راقب يسست كل ما سجني لفكيه امي تشن غني كورس كوريش غي تموت ما دابن موت موت ما ما فيو كنت ما جرو وان ان را اوف ايغو قباتو ترجر يس ايتي موت نرجر
وانا ما موتماني ايثيوبيا حجه تاجرو وان كليس سرني با ايره حجته ايره كوفدا ايره دي وجر ما دين تكرا كان الرايد ني اسانيت اللي هيموتون الرجرا يچود اسانيت اللي يو اساني نغرته اتمد السودان دوسن الرجرا يچود كاناتيف طار ملي واي كليس دو ورتي انجفنو ارغن نوتومو اي تي بي ال اف اكم جتنا متيمتا نوتومو نوتمو إلفانغات نوتمو نوتجيل بينفتش كيرورمو كيرورمو خباسا نوتغا فنجر اسمو رورمو مو اكس وان مؤت تبيتي للرسولات اكس هم يومي تسرات وان مؤت دغا انجهنو كيل دمدمون اما سي درقما بيوم ما داتو براكول اندو بتسغورا اكو جين هاسيتو درق امبارت كويس جراج جراجو دافي امبارا خنا فول درا يوني سنه فيدراليزم ها وجين ديمن ين وجياسون درقم isa keessaa ulaa kan ilaalamus irra jiru iddoo sadiitti hireetaniin sadii sana keessaatiiti warra duraa afran kana warra afran kana keessaatii tokkodhasaan somaaliyaadhaa fi kana sabaaf sablammoota gaafa jennu tigree yaadaa jirra miti sabaaf sablammoonni warra nu fakkaatan warra fedhii akka keenyaa qaban warra seenaa hacuucca akka keenyaa keessa turan isaanii wajjinidha kana keessatti sabni tigraay tokko ummanni tigraay akka tokkootti keessa taa'aa jira malee akkas kutte kutne ke sababnu yokaste sirrit tola ega yechu rakke akijeri yadutti yoni tigray etiopia ke sababate bi khubatate wonu jasoni finjirtu garu hage etiopia wjirtutte wjina sawun hegre federal ban gaddabu daf wujojichun khundirqaba khara gafi iramagida hada waru sirain tumra jerjere jirta demu dafi bi khaysa mantana security garin injiru جوال لي مدرسه سكرتي الراخاس ودافت تافي قلت تنمي دون دمي جولين هدو وريغم تي موتو ملين جولين هدو فتي يا دابت ولين بينا اما خلي سهارتي او بين غبت لبسني سكرتي جوار كاو يبسن اذا نمني دو رفتي توري يا دات توري مال بيسم بيركوداتي ميد امال تو جور دغاوان جوها سوادا تورني مئاتي ادغوان سن دغيسو اتي جوريوجين سايباسي نموجين دلغوسي نممرت كويسو جينغلا داتوري نمماسي جولي سيكوريتي ساخنا جين دينيت ول بيخو خلي غو دغيسو مالس دغمي ونار نيرا مالتي ام امن بيكوتي سيكوريتي ني درما وراتي كاسني ترند تفكاتا يرو ما كان كيزا سيلافو سيلمافو وان موتمان ارغي انا تو سي اكس سجد utumata ay ofraden suwa yatare wan motumman si ergu duwa mali fe motumman amma jawara kan jira da tun tayin kan jira net barbar akkan annat mulatut ajisur bad kana fi ergamto ta motummatu si ega sajedu sana mata ra ta sa to rakaso bateyu duwa motumman rakaso barbad bateyu ofra kaste oromo keisati kan amanum ya kan si ojindu duwa isar ka bochu qabachu sirre jira ichu yero one security ga ba kanastu security na meto korwa mit kan yada mun rejira security oromia tu jira duwa ajengjan ke nyen gudana mas security oromia ti duwa achike set kani kan jawari from other gachu denda akaitu qatarte malare na x suni dendes namaku danu qatarte x suni dendes duwa oromoni overbad silumafu duwa duru kan military case turan qayro milenan idi bele milenan batine idi ala tayse namni egum sma case kan ture duga namni oromote wori lenji qab wori mutana qab eye isan qatarte ex sudandes duga ex sudandes ni kanafi inniwani kan ajaye be serret motuman kuni ode oduda duga oduda jede obi letti basu satu news je motumman breaking news wan want good dan bi ilalatu taetti gode achiratti basu satu tisatun ajaibsi semale kuni wan wata oda qabud silahurra demo qabda motumman si ergesi ego da fendendo jede tin yada ya sirri heddu galato mi obeskel gabisada turtina jingote fi jerjer afsin islaga fi heddu siga fadwaye federal bi haratti واي بخيساتي سيغرو جرجر قبدا سيلك ساهدون الفادو هدونا غلطون طالح ما غلطون مثل هي فجاته غافي تكان غاف بلسخيا دورتا كوميونيتي اتلانتا دا ابو خالد نمني ولتجي خنا قبيس ولتجي ملتي ناشونال كونفنشن خنا اسا قبيس ساتور توجته دو ورايه غليتي اسواني فياد غلطو سينجور بادا
Kopi kan hujung ni kopi sana ni, nama tu dua jin dalam dah, sabah-sabah lama tu dua awal jin hasil ta, warra iman, warra ago, warra tigre da, warra amar le, afir terkhan lagu tu, kopi in asyik guru jiran kau mal fakat, mal tu yad dulu. Ah, cafe gelar tu miatif media angkai tilen wahid dua jin charger ta, fayadai, ah, warna kan agi dia jual kabin, nama ni kaya kabiyahu kahim berbadu, ah, kani arrumal faahane xajal kabnu suntaane yarood eertuuraf sabab sablemmi wajin dalagun mal buuq abu xajudurat intille tayni jaa sabab sablemmi oromon guza akabane gurun murajira gidaachu faawo oromok ofarat ifne kabsaa kabu suntaane biyasan qisat xajiru sabab sablemmin mal yadan akabnu wajid abbatan hirin sabab sablemmi hire oromojik aban kanafu gide duuti baati jani tha iratenye irata hasoineti barbaachisumaasa ega garreboda hayyoota kenye cufaanu marihanne biyettis alattis warmanumni tokkolafaaqe godosontaale xeisaafi alattis irram marihanne barbaachisumaasa agarreti wanna kanarratti itti fufneenja kana gize goonu maal goone taduwa ummata sabab sablammi wanna kan akka kacolotti oromoon beeytu hadin barbaadu isteejii kana isaani miyuhu kopeese nuyame nuutu steji khanarati isaani yame makaani tuko pawis makaakhenya maka oromoti barbaachisummaan isa oromon sabab sablammi ifjara jare akka kabsaawu barbaanna biyyasan yo demokrasi ini goona yo janne demokrasi biyyasan khaysati hedduminni ummata milena dibba ol waan taecha sabab sablammi khuddi barbaachisa waan juurratti waan amma biyya khaysati deemu jiru firmaata godhamu cufaafu wannu kun barbaachisummaasa agarreeji jirra kanaaf ala kana keessatti oromoonni mul'ata walaayitaa hadiyaa beershaangul qamaant somaalee harari fi namoota saboota hedduutu kanarraa qooda fudhachaa barbaada kanumaafuu hedduu gammadan dhugaa oromoon abbummaadhaan wanna kana qopheeysee isaan gize yaamnu jedhini ajaa'ibe dur oromoon kobaa isaanii waa qopheeysan sodaa qabaachaa turan sodaa san irraa cabsine TPLF warra juusan tigraay jira nuti ala jirra civil organization jaamu kuni akka hawaasaatti akka ummataatti akkami walit dhufnee mari'achuu barbaachisa yoo nuti warri biyya bilisa keessa jiru yoo wal sodaanne tigree ala kana keessa deemu ka sodaannu yoo ta'e biyya san keessatti yoo qawweefi taankinnu harka jiraate akkami jiraachuu dandeenya kajuu irratti ballinaan koottaa isinileen qoodarraa fudhadhaa jenneen akkuma reefu profeesar Isqeeli dubbatetti wayyaane injifanneeti caccaabsinee tigraay galchine abiyyi yaadadha ilmaan oromoo abiyyiin gizee yaada gaggaariidhaan dhufe biyya kana keessatti haduura amaara caalaa imbaasiidhaan qopheeysee abiyyi kana bira dhaabbate kagargaare nuti turre asirraa minisootaa finnee wajji hojjannee agarree turre soo kanarraa maal taane hanga deemnee isa agarree waanuma dur qabnullee nu harkaa fuudhaa jira qaalichuuni naftanyoota biyya kana keessatti gizee jawhar dhufe akka nu godhan agartan kanaafu oromoo walit dhufnee sabaaf sablemmi hojii dhaabbanne jara kana injifachuun nu barbaachisa wanni kuni wanni oromoon cufti itti gammachuu qabu itti qoodarraa fudhachuu qabu kanuma namni tokko fidee yookaanu ergamtu wayyaane TPLFitu waanu kanna jettanii yoo yaaddan nama ajaa'ibsiisa namni garii yoo wanni isin agartan yoo jiraate yaadadha irra guddaan keenya warri amma kana qopheessaa jirru amata shanan amata jahan qabsoo oromoo keessa nuti warra ture ala kana keessatti hiriira haa ta'u miidiyaa jaaruurratti HR128 irratti OLC irratti anaa Isqeel abboo namoota ni beeytan maqaa dhawaawuun kaasuu namootuma saniitu arraasu wanna kana barbaachisumaasa arke biyyattiis hayyoota keenya wajjiin warra biyya jiru wajjiin wal marihannee itti fufneen sinjaa. Hedduu fayyadee hedduu galatoomii yeroo dheeraadha fudhannee daawwattoota kiyya fayyaataadha keessummaa kiyya dura ta'a koomunitii oromoodha Atilaantaadha obbo Khaalidii fi piroofeesar Isqeel Gabbisaadha nagattiin ja'anii boru yoo rabbi jee laayivii isiniifin dabarsaa intarviiwiin Khaalidii hojii goonu arra qofaa miti Khaalidii tiraamadhu. Tiraamayii kan isinii dhaabbadhu bakkattoon itti goonu Atlanta hoteela guddaa daawuntaawun keessa jiru Hayat Rijensi jaama 265 Peachtree Streetidha. Soo kanumaafu ummanni walaalayyaa waan sawaale gaa yeroo dheertuu hin dubbanne soo walaalayyaa waa walaalkeeni Soomaale
Uria Kalea Waha Hunger for the Harwafu Manning Yachu in media with Somo, everybody been invited. Harwafu Hota Kodara Frenda, Hota Nagaya, Gafik Abatanis, Watch of Afu, Biakesati, Tarotakanja, Biakesati, Johar, Security Rafu Nunisa, Akajaiba Silita Lalina, Nutiduranus and Fedinka Wacha Hinture, Motum Matu Ibe, Ibe Dirkira Kanakane, Johar Miti, Kumata Mahaka, Johar Biakesanikamna. Malaka security if then they oromon Sparta of the oromon one coming up nook Fedikanyan Jawarid of one Burbani Alakana Kesati Nama Burbani Higher Guru Fidendia Oromok Albinis in Chavina Kesa Valetile Weltaha Wajir Abada Walgargara Chafi Ramis Galatomi Midian Kakun Hagude to satellite Retabo Galatomi. Thank you so much. Fayata Fayata Irogarika Wadada Jerjerjer Bakayana Burulgar Gul Taji Sim the Slavi.